تولي شمار كفوني كبجم تو تداوت تو تلي انسا مولونا فاميلي جبتو نغا كيساني نوتس نغا كينيا غلطة واقع يو چانال اللي انسا مولونا فاميلي فارا وروتا تا سسكرايب غچون غرا كينيا تمكما اسين انجن داوت تو تا كينيا كبجمو بجالتمو جرتو نغا كيساني جرى غلطة واقع يو انس نغا كينيا يركنو تونجرو ما بدلين ساورتن لورباتنيف كانجرو توجراچودا واسنين جچون في وايمچون في چودا ورينا مراتنا فانترتن غلطوما وانچمان ايمچون في چودا دوغاد بچوف ارغاكو كنا يودگي فتن سنتول فاچو داندا او كنمو بقى مارس نجتو بربادا نانم بيكوچو دوغاد باچو داف جولين كينيا منا ولغرغارسا ولينغرغارا نجتو دا ارين ايسچو دا يوتيوب ايسوفاني جيرو جالقباتيف مانو يرو ماتيف فيديو وجدنا كوسدوماتي كوني kana cala video jadde jade si yadu office je kum barbadu office rabashu barbadu video kana boda wanno jeddus netti fakkatu ani ada daimati kabajamtu da na damana namati nama kabajamtu balat darida arrafsos kana boda narrafsamu jade yada wantin arrafsamu fisinjiru mallan inira argeddus netta afu kanan bodachuda dawatto takiya kana ba yenet dagametan senet modfechuda youtube wifi nan qabagaru youtube want no jechu di safe want if tef want radabatef malif worrena njettanif gafi senif debisu fanfechuda debisenif lachu fanfechuda digafi kesenif lensa rakko tokko qabatte ti mitkan badde yechu tikko ona itedabde yada fitte yo hojjatte barum somalle olatte arrafso da yo kenimmo arrafso ni sinjira sifi sindawotammo ejeke sa ega oltachu jollen kenya oromi fa waradu patana kasuma youtube abada jollenam jollen ni kenya deemani namota bira guddisu warra fan bira marifa dubbatu guddisu yadu male nuyinu guddisu yin barbadan jechu da youtuber otechu da kana badasat dipachu hin barbadu yokin mo badasa wanna dipiso sin qabu woni se mal qaba je e ofi ko tiade ofi ko karotse ofi ko baka nataafu jade ta murtefadde chuda sinigale nataafu jade murtefadde yechuda kana uga dawatto ta kokuna wagga meqa wajin turebetu youtube kanarra chuda wagga sadi okina furway turera chuda amma kana mallaqa sirranya derar argadera damostanya astaera aragaru biyekesta e kunu argangale wagalama biya kesata e wifi jiji angute gati sitti kan fale ojjechan tore barum sat sinni dabar san tore chu galatomi wordetan zortu barum sasirra arganeerra yo biya kenya galle malakka gochu qabnu malakka ta u qabnu sidra arganeerra lensa galatomi jettani galata worrim tan zortu worrimo khallatti gara gara najjebe san zortu yo har agaru namon of katani na arab sanis agamadani yokinimmo agaddan jechudo na tokko walla man yokinin gamadu yokinin gaddechudo tokko na arabsu isudan setanni yo si argachudo bena arabinti ingadda lamannimmo ani youtube ra badudan kana cala tae muluna mattime baka hanarano jaddu e murte faddechudo ani rakko brati fi miti amarrati youtube ra kanna badde itikan falera kan ji agutta dera garu gedeli agaltu etanni sechu duga
برين كو غنا يرو ددمنا فاتشو انا كان فالو داف يونا فدن دامي غرب رات دبر فديتاني كيسا فدداتشو يونا ددامي مو فانو ما بدويتشو دا اسا بيتشاد انجرات تتني ورنا عربستاني ناني نيوت اي ور غمداني انا سا بيتشا انجرات شانجرو ابا وراكي يسو جيو جتي نبولشاو مجرتشو دا انا سمو من دنده وجتشاو منجرا كالتي نمنتي نمجراتشو سوتون تاين karaa waaqayyootti nama jiraachisutu caalaa jechuudha ani kana yoon dhiisee erganaa kan faluu dhiisee baazowwee ji'a sadii afur waa fixeera jechuudha ammarraatti sabichaadhaan jiraachaan jiru sabichaan jiraachaa jirta warreettan jechuudha isaan jiraachaan jiru jechuudha warra akkasitti yaaddanii jechuudha ani hojjadheen of jiraachisa malee nama salphaa isinitti fakkaachuu danda'a no nimbeku nam nakuma na margetti na matelmamu danda me lala rachu gafa kafanum salaltani kolfum sa baka intunim salaltan duriyo isinti fakkata yochu garu sena so yo base imu nama ufanna na malaltani immadalina yechu da senigale ufanna na malaltani nama madalina nama madalina namni har'a tisixxanii gaafa laaltan yookiin immoo gaafa jireenya nama sanaa maal akka keessa jiraatu baruu yookiin beekuu dandeessu jechuudha. Malee uffannaa namaa laaltanii utuu itti siqiin viidiyoo marraa argitanii nama sana arrabsuu yookiin tilmaamuun nulfaata jechuudha. Dhugaa akka kan kootitti jechuudha. Nulfaata baay'ee. Nama wanti umarraa laalee waan tilmaamee ebelu akkasi jedhe in ulfaata baay'ee isin akkamitti akka nama tilmaamtan anin beeku jechuudha nama tilmaamuun gadheedha jechuudha sini galee nama tilmaamina kana har'aa kaasee viidiyoo yoo tiktook irratti hojjadhe malee viidiyoo hojjadhe jedhee yaadu jechuudha yuutuub irratti maaliifi kadhaa meeqaan 1000 laalaa 5000 ilaala maal faayidaa qaba hin guutus kanarra waayifaa jechuudha akka ta'u ta'ellee guutee hojjechuu hin danda'ayyuu jechuudha erga faayidaa ijoollee keessan hin jaalanne erga ilaaltanii fi maallaqa hin argachiifne erga walumatti hin haftan erga walumatti barree cuftani baqa galatoomaa isiniin jechuu barbaada ulfaadha. Kanarra viidiyoo dhugaadha baay'een hojjadhu jechuudha yaada keessan asirrattis maal jettu sin yaada keessan nan laala warreen na dhaggeeffattan koomentiin akaa'uu dandeessu galatooma mar'aatti warreen immoo sin gaddisiisee jiraadhes yoo jiraatta yuutuubii kanarra dhiifamanaa godha warreen immoo natti qabamtanii jiraatta dhiifaman siniin jedha anis warreen sinitti qabamee jiru dhiifama siniin godheera. Kana yaadni koo inni nan qabadhee dhufe jechuudha har'aa kaasee yuutuub irratti nan argama jedhee si yaadu waaqayyo sinaa eebbisu isiniin jechuu barbaada yuutuubiinis yoon barbaade nan gurguradha namoonni bitachuu barbaadanis immoo karaa keessaa dhuftanii na dubbisuu dandeessu maallaqa irraa argattu hojjannaani ani garuu viidiyoo irratti kanarra ba'e hojjadha jedhee si yaadu jechuudha na daawwattoota kiyya kana bitachuu dandeessu yuutuubii kana jechuudha maallaqa irraa argattu malee ganaa hojjettanii sa'aatii waan fiddaniitii miti jechuudha na dubbisaa yoo barbaaddanii gara dhumarraa yookiin silkii kosanii fankaa gurguradhee baqa viidiyoo hojjechuun barbaadu wanta ta'eef jechuudha itti hojjechuu dandeessu jechuudha hojjannaan in argama jechuudha yuutuubii maallaqa laatuudha wanta ta'eef jechuudha daawwattoota kiyya sin jaalla sinan kabaja. Kabajamaa eebbifamaa ijoollota hamaarota guddistu waan ta'eef jechuudha ijoollee keenya namni garagalee ilaalu hin jiru waan ta'eef viidiyoo malee akkatti hojjadhu sana godhe kana godhe namni jedhu hin jiru waan ta'eef jechuudha sinaa eebbisu eebbifamaa baay'ee tokkoon gadda garuu dhugaa dubbachuudhaaf amaa miti waan biyyi lafaa kanarra waan taaraan tokko illee hin jiru baqa biyyi lafaa. No baqa isaanii kanaa yoo ta'u yuutuubii kanaan jiraadha ta'eeti baay'een gaddaa yoochu baay'ee natti dhagahamaa yoochuudha yuutuubii bichaadhaan hin jiraadha too ta'eeti jechuudha waaqayyoo eebbifamu galatooma shukuraan isiniin jechuu barbaada eebbifama galatooma jabaadha bakka jirtanitti nagaan isin
وجناتا او ايغا ما سنا ايغو يانو اقايو مرسي سنا ايغو سنين جتو بروادا نغاتي ترا تشاو والي نرغنو فنرى نغاتي.